Hashama, Harkafune, Hakamultan Kabajam to Tadawo to the TV Harari, or Dugal Galakanakabane, Gamakis and the Hani Tijra. Garen Junta, Abut Gantumabi Tirati, Kara Wateji Jirama Ufe, Hordofun Faidanisa, Wanjala, Tukamifi, Jade Biron Abba Alangana no Harari, Sirna Federalizimi, Luga Amadufen, Nanulen Imabia Erati, Yade Isani Kenuf, Mirga Gutu Argachu, Kanhime Birichi, Kuni amo garen junta kuni sarari hattu maisa akkachitu isa taisera jadeti jira. Tibbanas kana irra kaun wabi biya kante raya itsabiya irrati halella kambanefi biye akka digamtuf karorse kan keetawus oso hi milkayin hafe tijira. Karora kana milkay sufis waggala maggutu kan ittik opaye taw ibsun kayon isa kuni akka hi milkofnef raya itsabiya olantum maisa agar sera abjun isa kunis wan hi milkofnes tae darbe tijira. Kunis kan ibsame ayana sabot sabla mutafi ummatot Ethiopia kudashanafan yero kabajamuti akate agabasan kenya henok zennaba gabasi tijra fayadamtu mafi hirmanna dubartota cimsuf kan hojjetan taw gumi sabahariti itiantun afayai manamare adde galila yusuf ibsani tijran adde amina alin dabalate hoggantota olano dubartota kan hirmachise conferencein ayana sabot sabla mutafi ummatot Ethiopia kudashanafa sababe fachun gaggay fameti jirajechun elias muhammad gabas yetijira dabala tasakkatti anutti sinif deesina ayani sawafi sawalmota qureshanafan ummatota etiopia walqittuma fi tokuma sabdani sabadarina waliniti fi matadure jirun guyarra conference dubartotan gaggay famejira conference cha hasa kan banani mana marina no harariti waliti qabdun kore dimma dubartota fi daimani ade fozia bakari conference na kanafa yedoma dubartota amerikane sufi raknesani frofi qoda olana kan qabuta websani jirum ayana sawafi sablamota fi ummatota weita kabaynu sawalilla ratti rawaten sera kabachisa kan jiru ray Sabia Kenya Kamil Kaufi, Degersa Gamunda, Kantaisan Taus Ipsanijrum, Devalatani Mari Panadi Kana Kandursan, where it take up do, correct a bit in Mahawasumana, no Harari Kantan, Adi Amir Adiaka Dubatanitim, Kadil Famoni Fayedum Mafi, Hirmana Dubartota Ipsanera, Motumaki, Sakatan Kasum, Kunis Dubarton, Walkitum Masanin, Sera Kamirkanesan, Bura Kantauta, Ipsanijrum, Mirga Dubartota, Kabachis of Warigal Tewan, Ad Kadunya, Tomaman, Kamahira Motumatas Famon, Akedon Dubartota of Kename, Kabajamus, Kan Ipsuta, Adi Amir and Senirum, conference dubartota kanan dubartoni gafi dugati kaban marib di seni, rakinajuru furachuf akasangar garule ipsanijran. Afayan itanto kora harari adde delila yusuf gamasanitin, fayaduma dubartota sib de garsta sifamajru gahamitikan jiran yotum, dan ditin dubartota kamanati rokate hinamni basun ammo, gay dubartota akates ipsanijrum. Dubartin taka dan ditigutun of dan dofi tatafi gurufi, wanundarati hirmachu feri ipsun koda gamasani akabanis hirmatoni waltajikana ipsanijrum. Dubarton Waita amma mi dagara garatifi barte dubatti hafan akka imiram nefi marifi lenji kofan osontane seira rawa chiftonit ye fanno kenno fi akka qabani si hirmatoni kunen dubatanirum dubartoni barno tafi bekum so olana qaban eddo barbaach sotti koda sani akka gumachan taison fayedemma dubartota amerkane su ke saisa to kwante ye fanno akka kenemof gafatanijrum waltaji kanratti ogantoni dubartota olano nanicha fi anole garagara ratti hirmatanijrum gabasni kan elias mahamadi Rayan it Sabiya Dula Sera Kabachsu Nano Tigrai Tigagesu Erga Egale Torbano Tahlakov Setijra. Rayan it Sabiya Yero Amakana Dula Sera Kabachisu Isat Umra Erati Kan Argamuyoto Hawas Nis Raya it Sabiya Kalatihe Dunde Gersa Gochu Ituf Satijra Yachun Hamza Isuf Gabasitijra Balina Sakatiano Tisinif Lihesa. Rayan Tisabia, Tigrati Erga Dula Sera Kabachi Sujelkabe, Torbano Nisadi Kadlaka Manuto, Tarkanfiangama Tifredenis Ano Tafi Magalota Tigrai Baye, Walaba Tazetijra. Dulikun Yeramati Sadarka Tomura Kanjurotonis Ipsama Tijra. Rayan Tisabia Erga Dula Sera Kabachi Sokana Jelkabe, Umani Gutubia de Gersa Tazisavi Tijra. Agency Sakunam Tina Nori, Magalar Kesan Anaun, Jiratota Tokoko, Weta Soisisu Jiratoni, Dula Rayan Tisabia. Taisa juru kan de garantahu ibsaniti juru. Biata kafiste umata tokof negenywa unde chala barbachi sada kanjan jiratoni negenye biya mirkane suf dula rayan itisabia gaysa juru de garsani tuf insan kan taisan tahu ibsaniti juru. Fintale iya mati bi LFV umata echo en gonti hasi juru han khan echo wan inta ne jala kesisa juru han undao khanabira da benne echo ha raya itisabia khanye echo aka de garun jan awas khanyan Nagani wahaju fujifis wahaju fu biye gudin safis garida
na rabbi nagayenu hagurunja nagayenu chun jirenye yo nagayenu jiraachu gat biji ta jiraachu ndende nagayenu jiraachu da mas olantum man sera khabujem qobdi olantum man sera khabchi sura motuma amma biye bulcha jiru motuma biye dana nagaye egisu jiru gana cina da abatani nagayenu biya worra nagayenu biya boreisu fadu hundo olantum man sera ka khabaju godani khara olantum man sera din olantum sera jelekko olon godani olantum man sera di nagayenu biya akay gam godu Nagenyu angari daga nagenyu yo jirate male namni jirachu ndendo yo nagenyin jiranne jirachu no rakisala khana namni nagya aziz motuma jina dabate angade ndewuti gargarugo nagenyu male misomni injiru hojjetani dromun injiru akbar badnetti sosonis rakisala kanjan jiratoni kun hawasni nagenyu jalato hundinu motuma jina dabachun de gersabarbachi sutai sukabajechun wa michetaisen tarkan fin sera mufuratama jiru kun kanandura furatamu qabature kanjan jiratoni amastau tarkan fi furatama jiru jina dabachun ni de gerra jechuni kan ibsen garen diga debilesa ummata tigray qofo sontane kutale biyetti garagara kesettis je kumsi akakau Chile garagara taisa jirachu yadachisun kanafis awasni waita sochi akana arguti kama nagenyatif eru akakabu namani tijiru. Salam. Nagenye dondati barbachisara. Nagenye merkanesuf tarkanfi motu manfurata hundi. Tarkanfi motu manfurata hundi aka namakumfati nandigara. Motu man tarkanfi sirakabachisu wa manfurata jajiru. Furachu fi dubati harkifate. Kanadura furachu kabaturi. Jiru amati edo takoto koti na moni liikum sa umu socha anjiru. Kanasi hawasni kama nagenya yeru kenu kaba. Nazin tokumu la mangist maastara alaf machala alabat. Basalam gudai wa bakalallachina mona imane genya biye kenya ratti abban fere sodachun qabu addibir sabasa ummat graistaw sera kafsi sundir kama nuakka dargagotti biye tenya egu qamna uje duto nura egama buzu nagar masrat tabakabla minu ndinu tokuma isa chimse nagenya waraf ojechu qabo jechunis jiratoni kun wa michetaisen ogeyilen qajelfama jiru hordo fudan yo hojjetan malamaltumma fi hojmanni badan akahafu agency ngalme ragataate umama nanno harari ipsetijira agency chi commissioni namusati fi farra malamaltumma nanno harari walin qindawdan hojjetto taf lenji ittisa malamaltumma fi hojmata bada irratti kenne tijira jachun elias mohammed gabase tijira ballina saakatti anuti sinif deesina Guyya farra malammaltumma ijaarsa dhalota naamusa qulqulleessu fi hojimaata gaarii qabu ijaaruuf adeemsa badhaadhinaa keenya ni saffisiinna mata duree jiruun sarkaa biyyaatti yeroo 15ffaaf kabajamee jira. Kanuma bu'uura gurachuun komishinii naamusaa fi farra malammaltummaa naannoo hararis hojjettoota galmee murteessootiif leenjii kennee jira. Leenjicha haasawaan kan banan ejensii galmeessa taatewaa murteessootti daayireektara daayireektireetii dhiyeessa fudhachuu ragaa kan ta'an obbo Ramadaan Ibrahimii leenjichi dhaabbaticha keessoo isaa malammaltummaa fi hojimaata badhaarraa qulqulleessuuf akka ta'e kan barbaachise ta'u ibsanii jiru. Komishinii naamusaa fi farra malaammaltummaa ogeessa miidiyaa fuulduree kan ta'an obbo Jaamii Umar barreeffama leenjicha ibsu yeroo kennanitti sadarkaa Afrikaatti sababa malaammaltummaatiin waggaatti doolaarri biliyoona 148 ol akka saamamu ibsuun kun ammoo dinagdee ardichaa keessaa harka 25 kan ta'udha jechuun ibsanii jiru. Itoophiyaattis baajata ramadamu keessaa harka 15-30 sababa malaammaltummaatiin qisaasamaa kan jiru ta'uu kan ibsan obbo Jaamini bara 1200 ma hanga bara 2019 dollar biliyoona 11.7 ta'u akka saamamee fi qisaasame ibsanii jiru. Bara 2009 qofaatti dollar biliyoonni 3.3 dhiyaatu biyyattiin sababa malaammaltummaatiin kan dhabde ta'u kan ibsan obbo Jaamin akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2019 qorannoo taasifameen Itoophiyaan addunyaarraa malaammaltummaan sarkaa 98ffaarratti kan argamtu yoo taatu biyyoota Afrikaa saharaa gadii keessaa immoo sarkaa 16ffaarratti argamti. Lammiilee malaammaltummaan keessatti matu keessaa bulchiinsa lafaa gumurukaa fi dhaabbilee faayinaansii dhaabbilee ijaarsaa dhaabbilee haqaa fi damee albuudaa dhaabbata bittaa meeshaalee gurguddoo raawwatanii fi dhaabbilee tajaajila kennan fa'a akka ta'e ibsanii jiru. Itti dabaluunis obbo Jaamiin akka jedhanitti hojiin hubannoo kennuu akka itti fufuuf galmeen hojjettootaa akka gaggeeffamus ibsanii jiru. Xumura leenjichaa irratti haasaa kan taa'isan itti gaafatamaa ejensii galmee murteessoo obbo Taamaimad akka jedhanitti leenjii kana hojjettootaaf kennuun kan barbaachiseef iddoo hojii fi naannicha keessa rakkoo jiru furuuf akka ta'es ibsanii jiru. Ogeeyyoonni qajeelfama ogummaa isaanii eeganii akka hojjetanii fi hojimaata badaa amma dura ture balleessuu irratti xiyyeeffatanii akka socho'anis waamicha dhiyeessanii jiru. Gabaasni kan Eliyaas Mohammadii.
Egan kabajam to tadawo to TV Harari odun galgal kanaf segan tafan oromurra wale tikik inde fanne kanuma odwalini santetna tasfayetin ture qopelen TV Harari kanina fanetifufani turtigari halkan gari.